Abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Kabajamtoota maatii waaqayyoo hundi keessan iyyuu bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa ta'u. Duraan dursee baga booruu gannaa of kaltanii too awwaara bonaa yeroo itti arginutti yeroo birraatti ce'uudhaan isin dhaqqabsiisee dhaqqabsiisee baga geenye. Egaa mata dureen barnoota keenyaa ayyaana kana waliin kan wal qabate yoo ta'u bonaa fi ganna situ uumee mata duree jedhudha. Jecha kana kan argannu faarsaa Daawit 74 lakkoofsa 16 irratti. Waa hedduu erga tarreessee booda maal jedhaa bonaa fi ganna situ uumee jedha. Mee lakkoofsa 16 irraa ka'eetoo wantoota jiran tokko tokkoon yoo dubbisnu guyyaan kan keeti, halkanis ammoo kan keeti, biiftuu fi ibsaan warra kaanis situ cimsee dhaabee bonaaf ganna situ uumee jedheetu dubbata. Kanaaf ammaan tana ayyaana birraa kana yoo kabajnu ammaan tana booruu gannaa hoof kallee jirra yoo jennu hundayyuu kan uume hundayyuu kan nu dandeessisu waaqayyo ta'uusaa nu hubachiisaa jechuudha. Kanarratti hundaa'uudhaan gaa faarsaan Daawit bonaa fi ganna situ uumee jedheetoo kan inni dubbatu. Egaa kanarratti hundoofnee tibba kana yoo laallu tibbi kuni tibba birraati. Guyyaan kun ammoo keessattuu guyyaa ayyaanni qaammee itti kabajamudha. Akka aadaatti qaammeen kan kabajamu gannarraa gara birraatti waan ce'uu dandeenyeef uumamaan uumaa raajeffachuudhaaf yookaan waaqa galateeffachuudhaaf waaqa kanaan nu ga'eef beekamtii laachuudhaaf ayyaana kabajamudha. Keessattuu dubartoonni ayyaanni qaammee yoo kabajamu buqqisaa kan jedhamu kan gaafa ayyaanaa qabataniitoo weedduudhaan toora isaanii naannoo isaanii warra ollaa isaanii bira deemanii bagattiin isin ga'e jedhanii hawwii gaarii birraa sanaaf qaban haala ittiin ibsatantu aadaa keessatti baay'inaan calaqqisiifama. Egaa kun yoo laallu ce'umsa fooniiti. Kun ce'umsa dachiiti. Akkuma waqtileen hayyama waaqayyootiin jijjiiraman, akkuma guyyoonni hayyama waaqayyootiin jijjiiraman, akkuma aduu fi addeecha yookaan jiinii fedha isaatiin jijjiiraman, jireenya addunyaa kanaa guutumaan guututti ammoo jijjiirameetoo mootummaa bara baraa dhaaluudhaaf kan geenyus hayyama waaqayyootiin. Kanaaf akkuma ce'umsi foonii jiru, ce'umsi hafuurawaa ni jira. Inni ammoo ce'umsa du'aa gara jireenyaatti taasifnedha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 4 irraa eegalee jecha jiru yoo laallu waan nu hubachiisu qaba. Inni jedha awwaalameera. Caafanni qulqullaa'uun akka jedhanitti guyyaa sadaffaattis du'aa kaafameera. Akkuma ganni gurraachi ce'ee, akkuma lagni guute hirratetti, akkuma bacaqiin gannaa darbeetti, akkuma bokkaan sodaachisaan suni darbeetti, akkuma roobni sodaachisaan sun darbeetti, akkuma tibbi sodaachisaan suni darbeetti, ganni kakuu moofaa darbeera. Ganni du'a bara baraa itti duune suni al tokko guutumaan guututti gooftaa Yesuus Kiristoosin burkutaa'uusaa yoo nuuf ibsu qulqullichi Phaawulos maal jedhaa? Gooftaan Yesuus Kiristoos du'eera. Du'eera jettanii warra abdii kuttan yoo jiraattan dogoggortaniittu. Achumaan hafa jettanii warri yaaddanii dogoggortaniittu. Innoo waaqa gannaa fi bona dabarsudha. Innoo waaqa halkan bariisisee guyyaa nu agarsiisudha. Innoo waaqa sodaa nu ceesisee injifannoorraa nu ga'uu danda'udha waan ta'eef
du'ee jira jedhamee kan sodaatameef gooftaan Yesuus Kiristoos. Kana booda gatii hin qabu jedhamee kan abdii kutameef gooftaan Yesuus Kiristoos. Foon illee uffatu Waaqa waan ta'eef akkeenyaa Waaqayyootiin hojii fayyinsaa waan raawwateef guyyaa sadaffaattis du'aa ka'ee jira jedha. Galanni fi ulfinni uumaa keenya gooftaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo. Mee ammas gara uumamaatti haa deebinu. Qotee bulaan akkaataan inni ittiin dhama'u gaafa arginu. Gaafa dhoqqee gannaa kana arginu. Gaafa heddummina roobaa arginu. Gaafa lagni guutee maatiin gargar ba'uusaa arginu. Waanuma ganni kun bari'ee birraatti ceenu nutti fakkaachuu baachuu danda'a. Keessattuu namni gannaaf haaraa ta'e, namni rakkoodhaaf haaraa ta'e, namni bu'aa bayiidhaaf haaraa ta'e, wanni akkanaa gaafa si qunnamu ifti waan jirutti fakkaatu, jijjiiramni waan jirutti fakkaatu, Waaqni birraa bariisisu jiraachuu isaallee ni dagata. Garuu miti ganni ni darba. Garuu miti cinqiin ni darba. Garuu miti bacaqii gannaa ni ciina. Garuu miti sababa lagni guuteni warri gargar ba'anii walirraa fagaatan walitti dacha'anii yeroon itti weeddisanii ni jira. Akkuma kana jireenya hafuurawaa keessattis gooftaan Yesuus Kiristoos yooduu du'ee achiin hafa jettanii warri yaaddanii dogoggoraa inimaayyuu inni du'a injifatee guyyaa sadaffaatti du'aa ka'eera. Irra deebi'uun galannii fi ulfinni gooftaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Egaa manni kiristaanaa teenya birraa kana yoo kabajju ce'umsa kana yaadachuudhaani. Ce'umsa foonii kanaan ce'umsa hafuurawaa, ce'umsa dachii kanaan ce'umsa samii, jireenya biyya lafaa kanaan jireenya bara baraa akka yaadannu akkaataan nu taasisuun manni kiristaanaa nu barsiifti jechuudha. Inumaayyuu akka mana kiristaanaa keenyatti yaadattu taanaan ayyaanni fannoo kabajamee bariituu isaatti jechuudha. Ayyaanni fannoo yoonan jedhu guyyaa gaafa jimaataa tibba dhukkubbii keessa jiru jechuu kooti. Guyyaa sana ayyaanni fannoo kabajamee bariituu isaa guyyaan jiru qidaamee shaaramte yookaan qidaamee si'uur jedhama. Guyyaa gaafa sanaa luboonni randa warra amanaatti deematu maal godhu buqqisaa qabatanii jiidha qabatanii hiru. Maal jedhaniitu hiru fannoo isaa nuuf jecha raawwatamee du'aa ka'umsa isaa dhugoomeni nageenyi bu'ee jira jedhu. Fannoo isaatiin maaltu bu'ee? Nageenyatu bu'ee. Maalidha nageenyi suni? Nageenya saba hunda tokko godhu. Nageenyi suni maalidha? Nageenya nama hunda tokko godhu. Nageenyi suni maalidha? Nageenya afaan hunda tokko gochuu danda'u nageenyi nuuf bu'ee. Kanaaf uumamaan ba'uun gannaa akkuma warra gargar ba'an tokko godhu. Akkuma walirraa warra fagaatan warra abdii kutan walitti dhiyeessee abdii isaanii dagaagsee gara firiitti isaan ceesisu jireenya hafuurawaa keessattis hojiin gooftaan Yesuus Kiristoos fannoo irratti raawwate barka addunyaa hunda tokko godhu itti buluu dadhabne malee itti jiraachuu dadhabne malee. Egaa akka waliigalaatti bonatti yookaan birraatti gannarraa ce'uun hiikansaa yoo kana ta'e mee tokkoon isaa jijjiiramni waqtiilee, jijjiiramni halkanii fi guyyaa maal nutti agarsiisa? Jijjiiramni baraa maal nutti agarsiisa kan jedhu haa ilaallu. Tokkoffaa Waaqayyoon hunda danda'aa ta'uu isaa nutti agarsiisa. Kun hubatamuu qaba. Namni tarii humna maallaqaa qabaachuu danda'a. Namni tarii humna beekumsaa qabaachuu danda'a. Namni tarii aangoo qabaachuu danda'a. Namni tarii gosa qabaachuu danda'a. Humni kun hunduu gatiin qabu. Ammuma umurii lakkaa'amu dulloomaa dhufa. Gaafa umuriin isaa ga'u ammoo addunyaa kanarraa ni darba. Ni burkutaa'a. Humni bara baraaf jiraatu. Humni namaa akkeenyaa Waaqayyootiin hin firoomne taanaan, jireenya bara baraatti hin michoomne taanaan gonkumaa akka hin jirre nu hubachiisa. Faarfannoo 74:16 ilaaluun ni danda'ama. Kanuman duratti isiniif ibsee jechuudha. Guyyaan kan keeti. Halkanis ammoo kan keeti. Biiftuu fi ibsaa warra kaanis situ cimsee dhaabee
bonaaf ganna situ uume. Al tokko waa hundi harka keenyatti yoo galu waan feene raawwachuu waan dandeenyu nutti fakkaata garuu miti. Guyyaanis kanuma keenya nutti fakkaata garuu miti. Halkan kan bariisisu waan nuti nutti fakkaata. Al tokko bar abjuu keessa seenaa bar waa hundi yoo nuuf mijatu waa hundi yoo harka keenya keessa galu ni dogoggorra ofitti abdachuu eegalla. Waan of harkaa qabnu sanatti abdachuu eegalla. Jarana waanii kanarraa deebi'uu qabna. Keenya waaqayyoon uumameera kan na uume waaqayyoodha jedheetu namni amanu waa hundi harka kiyya jira jedheetu hiyya. Inumaayyuu kan inni yaadu waaqayyoon hunda danda'aadha ni danda'a. Al tokko ammoo warri humna harkaa dhabne warri maallaqa harkaa dhabne warri beekumsa harkaa dhabne warri waa hundaan madaallii addunyaa kanaatiin dadhabaadha jedhamne ammoo waaqayyoon waan hin jirre nutti fakkaachuu danda'a. Innoo dhuguma hunda danda'aadha jennee gaafanna. Lakki maal taatan ni jira. Maal taatan kan halkan bariisisadha. Maal taatan guyyaan akka dhiittu kan taasisusadha. Maal taatan kan ganna bariisisadha. Maal taatan kan waqtiilee jijjiiru isadha. Maal taatan kan aduu baasu isadha. Maal taatan kan addeessa baasu kan ji'a baasu isadha. Kanaaf waan adda addaatiin fooniin rakkanneef qofa. Hunda danda'uun waaqayyoo hin jiru jennee yaadna yoo ta'e dogoggorreerra. Samiin otoo gadi hin bu'in dachiinis otoo walitti hin shinturin akka itti fuftu kan godhe waaqa miti. Baroota kan jijjiiru waaqa miti. Qaama keenya kan hoogganu waaqa miti. Blood circulation keenya adeemsa dhiigaa keenya kan hoogganu waaqa miti. Hargansa keenya kan hoogganu waaqa miti. Nyaata keenya kan bulleessu waaqa miti. Agartuu teenya kan eegu waaqa miti. Qaamni keenya hundiyyuu hojii isaaf laatame otoo addaan hin kutin akka hojjetu kan taasisu waaqa miti. Maaf kana dagannaa. Kanaaf waqtiileen yoo jijjiiraman guyyaaf halkan yoo jijjiiraman barri yoo jijjiiramu gannarraa gara birraatti yoo ceenu waaqayyo hunda danda'a ta'uusaa yaadachuun baay'eetti barbaachisaadha. Kun kan guyyaa tokko qofa yaadatamu otoo hin taane umrii keenya guututti kan yaadachaa itti jiraannudha. Inni lammataa waaqayyo arjaa ta'uusaa nutti agarsiisa. Jijjiiramni waqtiilee, jijjiiramni guyyaa, jijjiiramni aduu fi addeechaa arjummaan waaqayyo waan dhugoomeef qofa kan ta'edha malee nuyi arjaa waan taaneef kan ta'e miti. Nuyi waan addunyaa kana bulchinuufis kan ta'e miti. Nuyi waan saayinsii beeknuufis kan ta'e miti. Nuyi waan baranneefis kan ta'e miti. Nuyi waan aangoo harkaa qabnuufis kan ta'e miti. Nuyi waan maallaqa hedduu bulchinuufis kan ta'e miti. Inumaayyuu waaqni arjaa, waaqni jaalala waan ta'eef kan raawwatame akka ta'e Faarsaa Daawit 65:11 irratti akkanatti ibsameera. Waggicha arjummaa keen goonfitaa. Waggicha baricha arjummaa keen goonfitaa. Otoo inni jechuu baate gadaa tokkorraa gadaa birootti akkamitti ceenayyuu. Otoo inni jechuu baate bara tokkorraa bara birootti akkamitti ceenayyuu. Otoo inni jechuu baate waqtiileen kun waliin borcaniyyuu. Otoo inni jechuu baate kan facaasne akkamitti biqilayyuu. Otoo inni jechuu baate kan biqilchine akkamiin firii argatayyuu. Otoo inni jechuu baate addunyaan kun akkamiin sirna eegdetoo itti fufuu dandeessiyyuu. Amma kan jechaa jiru qulqullichi Daawit waggicha arjummaa keen ni goonfitaa. Lafti hongeenis jiidha kee ni quufaa. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u ganna kanatti kan ta'e isadha. Al tokko gannan jibbinaa. Al tokko siqiqiin jibbinaa. Al tokko qarumsan jibbinaa. Al tokko bu'aa bahiin jibbinaa. Isa keessa eebbatu jira. Isa keessa jiidhatu jira. Jiidhan lagatanii. Jiidhatu jira. Jiidhni suni maal godhaa? Kan facaasne biqilchaa. Jiidhni suni maal godhaa? Hongee jijjiiraa. Jiidhni suni maal godhaa? Seenaa jijjiiraa. Al tokko qoramuun jibbinaa jaranaa. Jibbinaa. Al tokko gannan balaaleffatinaa. Ganna keessa waa hundatu jira. Al tokko dhamaatii qabaatus gannan jibbinaa. Gannan jibbinaa. Al tokko du'an jibbinaa. Du'a booda jireenya bara baraatu jira.
du'a booda mootummaa waaqayyoo dhaalutu jira. Kanaaf maal jechaa jira? Lafti hongeenis jiidha kee ni quufaa. Sababa maalitiin? Sababa gannaatiin. Sababa taliila isaa nu roobeen nama hubachuu danda'uuf. Roobichi taliila Maartaa gooftaas of keessaa ni qaba. Roobichi cinqii qofa seetanii, roobichi dhiphuu qofa seetanii, roobichi bar jiidha qaba. Roobichi bar taliila nu laata. Roobichi bar dhabsuu nu baasa. Kanaaf bar mankararra gooftaa Yesuus Kiristoos kan kabajnuuf, gidirfama gooftaa Yesuus Kiristoos kan kabajnuuf, gidirfama isaa keessa jireenya bara baraatu jira. Mankarara sana keessa gammachuu lubbuutu jira. Mankarara sana keessa injifannootu jira. Warra nu banneef du'a qofaadha, warra nu banneef cinqii qofaadha, warra nu banneef dhiphuu qofaadha. Isinitti hin fakkaatiin cinqiif dhiphuu kana keessatti eebbi waaqayyoos akka jiru qalbeeffachuun barbaachisaadha. Dachaa keessattis jedha Daawit, midhaan lafa dhokseeraa, galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Gammachuun ni iyyuu ni faarfatus jedha uumamni hundi. Maaliif? Bari'eera kaa birraa. Shoo galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kan du'ee gooftaa Yesuus Kiristoos humnaaf aangoo isaatiin ka'eera kaa. Duuti injifatameera kaa. Jireenyi bara baraa gonfameera kaa. Kana booda diiyaabiloosii fi duuti ilma namaa irratti aangoon qabu jedhameera kaa. Kanaaf maaltu barbaachisa? Boo'icha miti. Ceenerraa gammachuudhaan iyyuu faarfachuutu barbaachisa. Ganna kana keessatti moo amma ce'aa jirra. Du'a kana keessatti moo du'a gooftaa Yesuus Kiristoosiif moo duuti isaa jireenya bara baraa qaba kaa. Du'a injifatee ni kaakaa. Mootummaa waaqayyootiin dhaallakaa. Kanaaf waaqayyo arjaa ta'uusaa jijjiirama waqtileetiin barachuu dandeenya. Kun hundi kan ta'e waaqni arjaa waan ta'eef barri kan jijjiiramu, waqtiin kan jijjiiramu, guyyaan kan jijjiiramu, yeroon kan jijjiiramu, waaqayyoon arjaa waan ta'eef ammas arjaan waaqayyo dachaadhaan nurraa buluuti ganni kun nuuf haa bari'u. Ammas arjummaan waaqayyo dachaadhaan nurraa buluuti barri kun nuuf haa bari'u. Ammas arjummaan waaqayyo dachaadhaan nurraa buluuti inni facaafne haa margu. Ammas arjummaan waaqayyo dachaadhaan nurraa buluuti inni marge ammoo firii godhateetoo makaraan nu haa ga'u. Hayyama isaa nuuf haa ta'u. Inni sadaffaa waaqayyoon jiraataa bara baraa ta'uusaa jijjiirama waqtilee, jijjiirama guyyaa fi baraarraa barachuu ni dandeenya. Faarfannoo 11:24 irratti qulqullichi Daawit akkaataa namatti toluun ibsa. Baroonni kee ilma ilmaaf jedha. Agartanii waaqayyoon jiraataa bara baraatiif kanaaf itti abdannaa. Kanarra mul'atee boru baduu miti. Kanarratti hirkannee boru cabuu miti. Innoo jiraataa bara baraati. Bara abbootii keenyas kan ture. Isaanis arjummaa isaatiin kan hoogganaa ture. Bara keenyattis kan jiru waan ta'eef qulqullichi Daawit baroonni kee jedhaan ilma ilmaa fi ati durii qabee dachii hundeessite jedhaan. Samiinis hojii harka keetitii isaan ni baduu ati garuu ni jiraatta. Waa arginu kun hundi ni badaa. Samiinis ni badaa, dachiinis ni baddii. Guyyaaf halkan waqtiiwwan nuti jennu kooni coofti ni baduu. Kanneen hundi badanii garuu kan bara baraaf jiraatu waaqayyoodha. Kanaaf guyyoota darbanitti miti kan abdannu. Waqtiiwwan darbanitti miti kan abdannu. Yeroowwan darbanitti miti kan abdannu. Humnoota darbanitti miti kan abdannu. Kan hin darbine bara baraaf kan jiraatu ilma waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoositti waan ta'eef isaanin ni jijjiirtaa, ni jijjiiramus ati garuu hin jijjiiramtu. Baroonni kees maaliin ta'an jedha? Hin dhumanii jedha. Kanaaf jijjiiramni waqtiilee, jijjiiramni barootaa, jijjiiramni haalotaa wanti hundi yoo jijjiiramu jijjiiramoota kanneen kan hoogganu kan hin jijjiiramne bara baraaf kan jiraatu ilmi waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos akka ta'e nu barsiisu. Inni afraffaa nutis umurii lafaan daangaa akka taane baranna. Kana barachuun baay'ee barbaachisaadha. Umurii lafa kanaatiin daangaadha. Nuti humni nuti qabnu daangaadha. Beekumsi nuti qabnu daangaadha. Kanaaf Daawit maal jedhaa? Faarfannoo 6:28 irratti
barri keenya akka margaatii akka abaaboo daggalaati jedha. Ni daraara yemmuu itti bubbeen bubbisus maal ta'a jedha ni darba jedha. Kanaaf barri nuti qabnu akka margaati. Wanni ittiin boonnu hin jiru. Barri keenya kan ittiin abdatanii miti. Kan ittiin of jajnus miti. Kan ittiin jilbeeffannee waaqa fuulduratti gaabbiitti galluudha. Kanaaf barri keenya akka margaati jedha. Akka abaaboo daggalaatti ni daraara yemmuu bubbeen itti bubbisu ammoo ni darbaa jedha. Isuma kana caqasuudhaan qulqullichi Phexros ergaa isaa isa tokkoffaa boqonnaa tokko lakkoofsa 24 irratti maal jedha? Namni foon uffate hundinuu akka margaatti ulfinni isaa hundinuus akka daraaraa margaati jedha. Argaa jirtu? Namni foon uffate hundinuu akka margaati jedheeti. Ulfinni isaa hundinuu akka daraaraa margaati. Daraaraan margaa gaafa jiidhee ulfina qaba gaafa goggoge kosiidha jedhamee gatama gubachuus danda'a. Daraaraan margaa gaafa jiidhee qofa bareeda. Ilmi namaas ammuma dargaggummaa isaatti ammuma maallaqa harkaa qabutti yookaan aangoo harkaa qabutti yookaan beekumsa harkaa qabutti kabajamuu danda'a. Saanala kanneen of harkaan qabu taanaan tarii darbatamuu danda'a. Kanaaf kun hundi kan darbu waan ta'eef waaqayyootti hirkachuu akka qabnu yoo nutti agarsiisudha qulqullichi Phexros. Jecha qulqulluu Daawit erga caqasee booda maal jedhaa? Dubbiin gooftichaa garuu jedha lakkoofsa 25 irratti hafee bara baraan ni jiraataa. Marga coollagaarraayis hafee, addunyaa darburraayis hafee, guyyoota darbanirraayis hafee, waqtiiwwan jijjiiramanirraayis hafee, baroota jijjiiramanirraayis hafee. Jechi waaqayyo garuu dubbiin isaa garuu bara baraan ni jiraataa jedheet. Dubbiin kun maali jettanii kan gaafattan yoo jiraattan dubbiin kun immoo isa misiraachoo isinitti himameedha. Maalidha misiraachoon kuni? Misiraachoo dachii mitinni. Maalidha ree? Misiraachoo samii, misiraachoo jireenya bara baraa. Waa'ee maalii dubbata misiraachoon kuni? Akkana jedha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 23 irratti kun hundinuu akka tarree isaaf qofaa qophaa'etti ni ta'a. Kiristoos jedha jalqabatti ka'ee jiraata akkuma ta'e warri kan Kiristoos ta'anis yeroo inni deebi'ee dhufutti ni jiraachifamu jedha. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Kiristoos jiraata akka ta'e warri itti bulan ammoo misiraachichi kana dhagaa. Jireenya bara baraa yemmuu inni dhufu, yemmuu addunyaan darbitu, yemmuu wanni itti abdannu hundinuu darbu jireenya bara baraa ni gonfatu jedha. Waa'ee misiraachoo kanaatiif cinqamuu qabna. Inni biroo Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti maal jedhaa? Hojii gaarii hojjechuudhaaf Kiristoos Yesuusiin uumamtanii jedha. Egaa erga foon dadhabaa qabaannee erga wanni qabnu kan darbu ta'ee maalidha ree nuti jireenya bara baraa waliin wanni nuu uumame yoo jenne seera uumaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irratti maal jedhaa? Kottaa akka bifa keenyaatti akka fakkaattii keenyattis nama ni uumnaa jedha. Kanaaf namni fooniin dadhabaa ta'ullee namni umrii dachii kanaatiin bara baraaf jiraachuu baatullee fakkaatii fi akkeenyaa waaqayyootiin waan uumameef waan hojiin fayyinsaa ammoo isaaf raawwatameef jireenya bara baraatiif kan kaadhimamedha. Durumaa bari yoo uumamu bu'uura Efesoon 2 lakkoofsa 10 irratti ibsameen hojii gaarii akka hojjetuuf ilmi namaa kan uumame. Egaa amma bara haaraa jennee yoo kabajnu yookaan birraan bariite jennee yoo kabajnu abaaboon daraare jennee yoo kabajnu imaanaa nuu laatame akkaataa kanaan yaadachuun ni barbaachisa. Maaliifan uumame? Maafan dachii kanarratti dhufee? Foon dadhabaa qabaadhullee umrii yeroo dangaadhaaf jiraatu qabaadhullee humna dangaa qabaadhullee bifaa fakkeenyaa waaqayyootiin uumamuun kiyya maal agarsiisaa jennee gaafachuudha. Kanaaf qulqulluun Phaawulos hojii gaarii akka hojjechuu qabdan isinitti agarsiisaa jedha. Maal gochaa jirarree? Hojii gaarii hojjechaa jirraa. Waqtiiwwan hojii jiraman kana gaafachuun barbaachisaadha. Gaabbaa jirraa. Uummata keenya tajaajilaa jirraa. Hawaasa keenya tajaajilaa jirraa. Maatii keenya tajaajilaa jirraa. Mee maal gochaa jirra? Jireenyi keenya dhuunfaa maalidha? Kan aangoo qabu aangoo isaatiin, kan maallaqa qabu maallaqa isaatiin,
kan humna qabu humna isaatiin, kan beekumsa qabu beekumsa isaatiin hawaasa kanaaf maal hojjechaa jirraa? Silaawoo nuyi hojii gaarii hojjechuudhaaf dachii kanarratti uumamne, silaawoo nuyi mootummaa Waaqayyoo labsuudhaaf dachii kanarratti uumamne, silaawoo nuyi akkeenyaa Waaqayyoo fi bifa isaatiin waan uumamneef eenyummaa Waaqayyoo amala Waaqayyoo kana labsuudhaaf dachii kanarratti deddeebi'aa jedhamneetu uumamnee maal gochaa jirraa jedhanii irra deddeebi'anii of gaafachuun barbaachisaadha. Mee seenaa wangeela Luqaas boqonnaa 13 lakkoofsa 6 haga 9 irratti jiru haa ilaallu. Maal jedhaa? Waa'ee muka arbuu tokkooti ibsa. Namni tokko jedha muka arbuu maasii isaa keessa dhaabame tokko qaba ture jedha. Inni firii irraa barbaaddachuu dhaqee homaa irraa dhabee jedha. Ija yookaan firii barbaadu yoo irraa dhabu maal jedhaanii? Namicha isa maasii isaa eeguni ilaa waggoota 3 muka kanarraa ija barbaachuudhaaf dhufe garuu homaa irraan arganne. Kanaaf muri maaliif lafa balleessaa jedheen. Namichi sun jedha lakkoofsa 8 irratti garuu deebiseef yaa gooftaa mee waggaa kanaaf hammaani naannoo isaa soqee xaawootti naqu bara eegaree tole jedhee yoo ija godhateef ba'eessaa yoo dide garuu ni murtaa jedheeni. Kuni ammoo iyya ergamoota Waaqayyooti. Kuni ammoo iyya dhugoota Waaqayyooti. Kuni ammoo iyya luboota Waaqayyooti. Luboota Waaqayyoo irraa kanatu eegama. Waaqayyoon waan nuti firii hin buufanneef gaafa nu adabuudhaaf jedhu luboonni araarsa, luboonni kadhatan ni barbaachisu. Ergamoonni Waaqayyoo nu kadhatu, dhugoonni kadhatan nu barbaachisu, abbootiin nuuf kadhatan nu barbaachisu. Waaqayyoon bara baraa nurraa firii barbaada. Barri gaafa jijjiiramu kana gaafachuun ni barbaachisa. Mukti kun firii buufateera jedhanii gaafachuun ni barbaachisa. Namni kaampaanii dhaabe kaampaaniin kun bu'aa buusaa jiraa jedheetu akkuma gaafatu, namni jireenyaaf ro'aa jiraatu ammoo ani bu'aa buusee jiraa jireenyaaf ro'aa kiyyaa jedheetu gaafachuu qaba. Namni mana kiristaanaa tokko hoogganaa jiru manni kiristaanaa too bu'aa maal buustee, hoolota meeqa sassaabdee, nama meeqatu gaabbii galee, hoomaa hagamii nan baay'ifadhee jedheetoo irra deddeebi'ee gaafachuu qaba. Namni biyya bulchus akkasuma uummanni irraa barbaaduun maalan hojjedhe jedheetoo akkaataa kanaan gaafa of gaafachuu danda'ee Waaqayyoon jireenya keenyatti gammaduu danda'a. Akkaataa itti uumamneef jiraachuu keenya mirkaneeffachaa jirra. Kanaaf yeroo baay'ee akka ofitti hin deebine kan nu taasisu bonaa fi ganna inni uumuusaa dagachuudha. Dachii fi samii guyyoota fi halkan hundayyuu inni uumuu isaa, aduu fi addeecha waa hundayyuu isa dachii jalaa, isa samii hundayyuu inni uumuusaa dagachuun imaanaa keenya akka irraanfannu, waan nurraa eeggamu waan gaarii hojjechuu qabnu akka irraanfannu nu taasisa. Egaa irraan bariite yoo jennu hojii gaariidhaan nu bari'uu qaba. Waa hedduu waan gaarii waan uummanni keenya, waan sabni keenya, waan maatiin keenya, waan biyyi keenya itti gammadu hojjechuudhaaf qabatamaadhaan nu bari'uu qaba. Kan nu barsiise Waaqayyoon galanni isaaf haa ta'u.